kutataa koo murataa koo jawar qaroo sabaa barattii barasanii kan wayyaaneen biyya cinkite Minisootaa teettee qeerroo gurmeessite wayyaane iddite. Minisootaa teettee qeerroo gurmeessite wayyaane iddite. Barattii bara kanaa immootu qaallittiin si qabde qeerroonis abbaa dhabde. Qaallittiin si qabde qeerroonis abbaa dhabde. Yaa qeerroo Oromiyaa jiruudhaan dhabamne afaan qofaa miti mi'a kaanu hidhanne. Afaan qofa miti mi'a kaanu hidhanne. Kutataa koo Baqqalaa fiixaa nama gaarii sanyii Taaddee Birruu yaa sanyii agaarii falmachuu malee hin jiru kan biraa falli. Falmachuu malee hin jiru kan biraa falli. Barattii barasanis nuuf dararamaa turte qabsoon hin dhaabbanne ammas itti fufte. Qabsoon hin dhaabbanne ammas itti fufte. Kutataa koo Hamza ati Hamza Maduraati kutataa duubatti hin deebine tee baguma si deette haati. Baguma si deette haati. Imalli koo hin dhaabbanne ammas itti fufe jecha abdii jedhutu afaan keessa dhufe qaatuman si barbaada amma dhufe suufe. Yaa abdii raggaasaa goota caalu silaa dhufeen si fuudha akkamittan dhufa baallee qabaadhee hin bararu. Diina harka dhiigaa jalaa rabbi si haa baraaru. Diina harka dhiigaa jalaa rabbi si haa baraaru. Kutataa koo murataa koo yaa maammee diksiisa kee kana hoo seenaa mee maal jedhe ibsa. Waltajjii irra teettee dubbatte dubbii seenaa bilisa ta'uu hayyoota addunyaaf ibsite. Addunyaaf ibsite ati nama gaariidha hin sodaattu hoomaa si haa godhu ammas rabbi hayyuu namaa. Si haa godhu ammas rabbi hayyuu namaa. Walaloon koo ammas jijjiirrate fuullee isaa takka qeequu fedha warra harka najisaa tortoraa jibbamaa Shimallis Abdiisaa gowwaa fokkataa yaa kan ilkaan dachaa osoo ijaansi arge qabeensi gangalchaa. Osoo ijaansi arge qabeensi gangalchaa. Yaa gowwaa afaan bichaa yaa gowwaa afaan bichaa. Taayyee sanyii badii kan akka keetii dhalannaan addunyaanuu hin baddi kan akka keetii maal godhaa dhalata. Dhalattus maaliif jiraata Oromoon nama baay'ee qabdi. Oromoon nuti baramee qaganamne suusiin yoo silmoo guddifachaa keessaan nu gane maqaa nu himachaa. Yaa warra abbaa hin himanne jaarraa oliif nu dhaabdan addachaa. Haalooni nafuuni baafanna dachaa. Maal abdatte irbuu gootaa gante sabbaake yaa warra tokkoon nuti malte. Maal abdatte irbuu gootaa gante sabbaake yaa warra horii saba gante. Qarri qara muruu taphii lagankeetu fakkeessuun nu furuu abshaala obseetu wanti teenye taanee fuudhuun ni bee warri safuun beekne kunjilee nu dhibee deebiitti qaasirni mootii gonfoo jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Deebiitti qaasirni mootii gonfoo jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Maraamartoo tapha siyaasa baraa hidhadhu garaa saba nagaatu gidduu gaagame hidhadhu qawwee. Hayyoonni keenya sasumaa wal maraa hidhadhu garaa ufa hatsee Oromummaa yakkame hidhadhu qawwee. Beeljigiin shakashakii yaasii hidhadhu garaa keekee irratti abbaa taataa hidhadhu qawwee. Maa hin nyaatini gumaa baasii hidhadhu garaa warri kalee arras mataa baataa hidhadhu qawwee. Hidhadhu garaa hidhadhu qawwee.